Nageenyi Waaqayyo jiraataa isiniifaa baay'atu. Kabajamtoota jaalatamtoota annaatii qananiiftuu akkam bultan. Nagaa keessanii jirtu, fayyaa keessanii ani baay'ee nagaa koo dhagaatti sillaasee. Baganaa jiraattanii Waaqayyo gooftaa jiraatan eeggamtanii yeroo kana qaqqabdanii akkamii jireenya baraadhaa fayyaan faaya. Alaamanni isaa namni maatii waatiin jedhamuuti. Naguma ani kunuun isaa galatu nagaa koodha. Bagarraaftan ayyaana irreechaa bara 2015 irraati. Dhugaa ayyaanni irreechaa bara kana baay'ee namatti tola. Galanni ulfinni Waaqayyo gooftaadha haa ta'u. Gadda nama tokko oduun dhageenyi kun addaan galeera. Galata sillaasee dhugaa rabbiisee hundumaa oduu akkana ta'ee hundi isaaniitu bareedanii gammadanii fisee galan baay'ee nama bu'aarsa. Dhugaa galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Nageenyaa, tokkummaa fi jaalala ammallee dabalee nuuf haa kennu, uummata keenyaaf haa kennu. Namoonni baay'een immoo irreechaa fi amantii wal qabata maal kan jedhame ijoollee irreechaa fi amantii wal qabachuu hin danda'uu. Tariitii warroonni waaqeffataa jedhaman sun ani amantii isaan hin beeku dhiifamaa jalallee yoo jiraatanii haala isaanitti waaqeffatan hin beeku malee namni waggaatti gidee takkatti Waaqayyo waaqeffatee mootummaa Waaqayyo gala. Namni immoo galata waaqa dhiyeessu jechuun waaqeffannaadhuma. Waaqeffannaa miti. Namaafis galata hin dhiyeessan be'e. Namaaf galata gaafa dhiyeessan sana nama sana waaqeffate jedhamaare. Dhugaa rabbi dubbachuudhaaf taananii wanta hundumaa gara gaariitti yoo yaadne gara hamaatti fudhachuu baanne gaarummaadha yoo yaadne fakkeenyaaf nuti maatii keenya keessatti jechuudha naannoowwan itti dhaladhe guddadhetti gizee manaa baanu iddoo fagoo tokko gizee deemnu maatiin keenya marga jiidhaan nu kennanii nu eebbisan. Margi jiidhaan sun immoo iyyuu mallattoo nageenyadha. Banaa garaachillaa macaafa qulqulluu keessatti aadaa kabajuun jira. Phaawulos faan fakkii eegoo wangeela yeroo lallabuu deemanitti aadaa namoota sanii kabajaatii lallabaa turan. Matuma isaa gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoosiin gaafa fudhanne Yesuus Kiristoosiin kan dhalate magaalaa Daawitii mandara Yuudaa Beetaleem keessatti. Garuu Yesuus isa Galiilaan jedhamu, isa Beetaleem hin jedhamu, isa mandara magaalaa Daawit hin jedhamu, Yesuus isa Naazireetii jedhama. Sababbiin isaa iyyuu Naazireetitti waan guddateef aadaa biyya sanii immoo akkuma jiru fudhatee guddate jechuudha. Foon uffatee sanii. Gaafa jennu egaa kun warra kiristaanotaatiif gaafiin ta'u foon uffatee nama ta'ee dhalateera waan ta'eef namummaa isaa saniin aadaa biyya sanii fudhateera jechuudha. Haadha keenya waadaa araara kidaanii biratti yoo fudhanne sabbata cuquliisa mudhii ishiitti hidhattee jirti miti. Sabbanni suni maali gaafa jenne akka aadaa Israa'eloota laala kan gooftaa keenya kanaanillee wal qabate fakkeenya. Abboonni gadaamii keessa jiran rifeensa isaanii ni dheeressan. Maaliif gizee jettanii gaafattanii aadaa yaanne akka seera Naazireetitti jedhanii fudhata. Yesuus mataansa Naazireetaawwidha waan ta'eef. Qulqulleetti kidaan irratti illee gaafa fudhanne sabbanni isheen cuquliisni mudhiitti hidhatteertu suni akka aadaa Israa'elootaatti haati takka gaafa deesse mudhii hidhatte. Giftii Maariyaamiin immoo haadhas durbas waan taateef waadan araara sabbata cuquliisa hidhatteetti akka aadaa biyya saniidha kun jechuudha. Kanaaf amantiin keenya banaa garaachillaa namoota amanni beekni irra jedhantu nagaa wallaalaniitoo jibba labsuudhaa fi namoota walitti buusuudhaa fi amantiidha maalidha jedhani malee amantiin keenya bilisa. Amantiin keenya jaalaladha. Bilisaadha. Miti nama wal lolchiisuu aadaa keessaniin kabajinaa waan akkasii bakka wal faallessuudha. Miti nama fayyisuudhaaf waaqni keenya isa yema nama gaafatudha. Waaqayyo jaalalli hunda danda'aadha. Hunduma moo'aadha. Uummanni kun immoo iyyuu akkuma nuti fakkeenyaaf uummanni Oromoo kun hundi kiristaanota ta'anii beeta kiristaanatti wal ga'u. Odoo hundi musliima ta'anii masgiidatti wal ga'u. Osoo hundi immoo iyyuu pheenxee ta'anii iddoo chaarjiitti wal ga'u. Garuu hundi iyyuu amantaa garaa garaa qaba. Kanaaf iyyuu
jaalala isaanii ibsachuudhaaf waggaatti si'a takkitti wal arganii waaqni uumamni hunkaasin hin barsiisuu hin jenne moo Paawuloos maal uumama waaqa uume taliila qulqulluu kana irratti ba'anii yoo waliin hin galateeffatanii jaalala isaanii walii ibsatanii galanii kuni cunqursaa yookaan immoo kuni wanta nama dhiibba namarraan gahu fakkaatu caalumaayyuu nageenyaadha. Laga na uumte yookaan tulluu na uumte koon jedhan waaqa tulluu kana uumte waaqa laga kana uumte dhugaadhuma waaqni lafaa fi samii uume galateeffamaadha waan ta'eef hundumtuu akka amantii isaatti hiriyoota keessan wal jaallattaniin illee gaafa wal barbaadanii wal dhabdanii wal argitan deebisanii ton jechuudha galata waaqa hin galchitan kaleessa. Torbee tokko torbee lama walirraa fagaattanii dhuftanii gaafa wal argitan yaa rabbi galata kee jechuun tan hundi keessan. Kanaaf irreechi aadaa uummata Oromoo hundaadha malee waaqeffannaa miti. Tarii warri waaqeffatan yoo ta'an dhimma waaqeffannaa isaanii garuu harka dhibba keessa minaalbaasa dhadhaadibaa maal maal jedhan saniyyuu harka dhibba keessa harki shan yoo guddatte. Harki kudhan irreechi waaqeffannaadha jedhanii kan dhaqan kan raawwatanis jechuudha. Kaan garuu aadaadha jedhanii madaqan. Namoonni baay'een gaarummaa isaan hojjetan sana dhiisanii wanta xiqqishuu dogongora sana fudhatanii galan. Garuu kan isa kana raawwataniyyuu warra qaallichaa callee maamna warra kanatu dhaqeetuuni. Waanuma isaanii hiikumti isaa waan hin gallee fi dhakaa sana dhadhaadibuu danda'anii malee irreecha bakka bu'anii yookaan immoo oromoota bakka bu'anii himti. Kanaaf yaa saba koo yaa oromoo koo baay'een ofuma keenyadha mooyyuu jechuudha. Kee ijoollee oromoo keessumatti barri jennee abboota footoo gaggalabbataa eeksii irratti godhaa naamna. Viidiyoo irratti hojjenna jechuudha. Abboota qeequu miti eebbisuudhaaf aangoo arganneerraa isaaniif koo aangoon hidhuufii hiikullee kennameefira. Nuyi garuu aangoon isaan eebbisuutu nuun kenname. Kanaaf yeroo baay'ee ga'umsa keenya wallaallaa kuni odoo nurraa fagaate. Namni tokko yoo balleessees ta'ee yoo tolche gatii hojii isaa ofiisaatii argata. Namni isaa itti gaafatamu hin jiru waan ta'eef osoo cal'ifannee nama qeequurra siniinan jira obboloota koo. Kanaafuu ayyaanni irreechaa akkanan beekutti akkanan keenyatti kabajamuttis ta'ee uummanni Oromoos kabajatanitti abboonni keenya fakkeenya faarfattoonni barsiisonni wangeelaa dhaqanii achitti argamanillee aadaa Oromoo kabajachuudhaaf malee waaqeffachuuf miti. Dhugaadhumas kabajamuu qaba aadichi sun. Osoo wangeelaan baratin dura nuti baadiyyaa keessatti wangeela barachaan guddanne. Wangeelli torbeetti gizee takkitti gaafa sanbataa qindaasanuu kan qaddafamu sayyuu wangeela afaan Amaariffaatiin lallabamaa nuti Oromoo dhageenya keessummaadha walii jechuun hin danda'amu. Ta'ees garuu maatiin keenya dubartiin akka qamisii uffachuu qabdu. Dhiirri surree akka uffachuu qabu safeeffannaaf gaduuf qabummaadhaan jiraachuu akka qabnu hangafa kabajuu akka qabnu wantoota cinqisiisa manni amantaa balaaleffattu hundumaa akka balaaleffannu jalqaba nu barsiisan. Isaan garuu kan nu barsiisanii aadicha isaaniin malee waa'ee amantaa beekaniiti miti. Garuu Waaqayyo waan kana beekuuf amantaa laphee isaanii kennee isaaniyyuu osoo wangeela hin baratinii seerota wangeela keessa jiran manni amantaa kan kabaju ayyaanota manni amantaa kabaju baadiyyaatti irra kabajamu barataniiti miti isaan waaqayyoon isaanii ibseeti malee jechuudha. Kanaaf saba qulqulluu kanaa saba nageenya barbaadu kanaa osoo walitti buusu baannee keessumattuu nuti wadhaatonni beekna jennee nama jibbisiisna gisee tokko. Hoonuu danda'ame waxxaatota gaarii ta'anii nageenya lallabaa jiraachuu yoo dadhabne immoo arrabnee taa'utu nurra jiraata malee daba lallabuun nurra hin jiraatu sababu turtii gaarii sinii haa ta'u bara dhufuun nu haa ga'u
ፎድረ ላላ አያነ ረቻ ቀበና ነው ማያደና ነው ማኔት ፈመለ ቪዲዮ ፍቃዴ ላግዴ ፈጤትኒ ዋና ሙደተ ተኮሰኒ ቲሙዱፈ ሰጉ ያጣን ቲንሽኒ ቲማ ቱርቲ ጋር ሲኛተው ለንጋለ ደሞ ስኑ ቤክቱ ሚቲ ወርሽኒት ቶለ ሼር ላይክ ፊ ሰብስክራይብ ቹንደ ከቲና ወርካነሲሞ ማለንጀ ደረ ድርቅ እንጂ ዋንታይ